Akkam jirtan hordoftoota keenya kun qophii xiyyee miilanaati. Qophii xiyyee miilanaa keenya irraatiin dhimma qonnaa irratti fuulleeffanneerra. Mootummaan naannoo Oromiyaa damee qonnaa jijjiiruuf xiyyeeffannoo addaatti kennee hojjechaa jira. Haa ta'u malee hanga damee sana jijjiiramni akka hin dhufnes baay'ee wantu ragaaba. Dhimma kana ilaalchisuudhaan qorataa kan ta'an obbo Nugusee Girmaa qabannee isiniif dhiyaanneerra. Hanga xumuraatti nu faana turaa kan jennu ogeessota istiidiyoo maraa dabalatee anis Akaaluu Baqqalaatii turtii gaarii. Mootummaan naannoo Oromiyaa seektara kanatti xiyyeeffannoo kenneera. Akka biyyaattis seektara kanaaf xiyyeeffannoon kennameeti kan inni hojjetamaa jiru. Haa ta'u malee jijjiirama aga'ee damee hin finne jedhama. Aga afaaniin dubbatamu kana seektarri kun jijjiiramee dinagdee biyyaa keessatti ga'ee ba'aa kan jirudha kan ibsamu. Maalirraa madda? Qonni akka biyya keenyatti bu'uura dinagdee akka ta'e qaamni hunduu irratti walii gala. Gabaa biyya alaatiif wabii nyaataa mirkaneessuuf akkasumas immoo carraa hojii uumuuf karaa adda addaatiin qonni akka walii galatti bu'uura dinagdee biyya keenyati yookaan immoo lafee dugdaa dinagdee biyya keenyati jennee akka walii galatti fudhachuu dandeenya. Beezikaalii kanaafidha mootummaan yeroo adda addaa tarsiimoo adda addaa baasuudhaan xiyyeeffannoo qonnaaf kennuudhaan hojii adda addaa hojjechaa kan ture. Qonni kallattii kanaan yoo ilaalamu bu'uura lafee dugdaa dinagdee biyya keenyatti jedhamee waan laallamuuf yeroo ammaa kana garuu waan gurguddoo sadiitu qonna kana cinqaa jira. Beezikaalii inni tokko wabii nyaataatiin dhimma of danda'uuti yookaan immoo wabii nyaataa mirkaneessuudha. Yeroo ammaa kana populaashiniin yookaan immoo uummanni biyya keenyaa dabalaa deemaa jira. Lafa immoo horizontaalii bal'isuun hin danda'amu. Kanaafuu qonni vertikaalii rispoondii godhee wabii nyaataa akka mirkaneessu. Vertikaalii yeroo jennu akka hordoftoota keenyaa galuu danda'utti. Yuuniteeriyaa yookaan immoo lafa jirturraa oomisha guddaa kennuudhaan qonni dhimma wabii nyaataatiin wal qabatee jiru kana mirkaneessuu qaba. Keessumaa gama kana wanti isin kaasuu yaaltan lafa qonnaa babal'isuun ammaan booda hin danda'amu. Oomishtummaa dabaluudha kan jedhudha. Amma lafti haguma jiru kanatu jira. Kanaan ala lafa biraa dabaluun hin danda'amu. Lafti murtaadha yeroo hundumaa. Uummanni garuu dabalaa deemaa soo uummata kana wabii nyaataa isaa mirkaneessuuf oomishtummaa dabaluun ol guddisuun dirqama ta'a jechuudha qonna keessatti beezikaalii. Inni lammaffaa gabaa biyya alaati. Qonni yeroo ammaa kana inni guddaan wanti chaalenjii ittiin ta'aa jiru oomisha gabaa biyya alaatiif ta'u dhiyeessuu fi dhiyeessuu dhabuudha. Yeroo ammaa kana akkuma beekamu biyyi keenya uumamaan badhaatudha. Oomisha midhaan baay'ee oomishuun hin danda'ama. Poteenshaalii guddaatu jira. Garuu gaafii yookaan immoo dimaandii gabaa biyya alaatiin jiru kana deebisuu irratti qonni cinqii guddaa keessa jira yeroo ammaa kana. Maallaqa biyya alaa argachiisuuf dinagdee yookaan immoo daldala gara alaa jiru kana guddisuuf qonnarraa hojii guddaatu eegama. Oomisha gahaa ta'e gabaa biyya alaatitti dhiyeessuudhaan qulqullinaan baay'inaan akka waliigalaatti. Kanaafuu wanti tokko yeroo ammaa kana qonna keenya sirriitti gaafachaa kan jiru, cinqaa kan jiru, dhiibaa kan jiru gabaa biyya alaati. Demand driven agriculture isa jennu kana. Inni sadaffaan mee gara kanatti adeebinu amma sharafa alaa argamsiisuudhaaf gabaa biyya alaatiif wantoota ta'an oomisha ta'an oomishuu qabnaadha kan isin kaaftanii. Qulqullinaa fi baay'inaan maaltu akkan oomishneef nu dhorke? Kuni gaafii ijoos gaafii guddaadhas. Gabaan biyya alaa istaandaardii mataasaa qaba. Gosa oomisha barbaadamu hundumaafuu istaandaardiin mataasaa qaba. Minimum istaandaardiin jira, maaksimaam istaandaardiin jira. Wanni lama garuu as keessatti xiyyeeffannaa argachuu qaba. Inni tokko qulqullummaadha.
oomishuma qabnu sanuu qulqullummaadhaan istaandaardii gabaa nuyi itti dhiyeessinu san guunnee dhiyeessuu irratti gaappiin jira. Fakkeenyaaf midhaan dheedhii tokko tokko poortii gaanii yeroon isaan itti deebi'an jira. Haguma qabnu sanuu qulqullummaadhaan gabaa sanii dhiyeessuu irratti gaappiin jira. Lammaffaa immoo vooliyuumii barbaachisu san. Gaappiin sun eessaa bahe? Tokko gaappiin kun steekholdarii baay'ee of keessaa qaba. Oomishaan jira. Oomishaarraa fuudhee immoo gabaa biyya alaatiif kan qopheessu jira. Ekspoortariin inni jennu kun. Inni kun immoo iyyuu fuudhee gara gabaa biyya alaa geessuu keessatti immoo harki bilaas naannoo san jira. Kanaafuu qaamonni keessattuu gurguddoon lamaan kun oomishaa fi ekspoortaroonni sun oomishaan midhaan yookaan immoo oomisha istaandaardii eeggate san oomishee ekspoortarii sanii dhiyeessurra hanqinni qulqullummaa jira. Ekspoortaroonni sun immoo oomishaarraa fuudhanii qixa sirrii ta'een qulqulleessanii gabaa biyya alaatiif illee dhiyeessuu irratti gaappiin jira. Kun lamaan yoo walitti hidhaamu hanqinni qulqullummaa oomisha keenya irratti mul'achuu danda'a jechuudha. Jalqaba irratti wabii nyaataa mirkaneessuu gabaa alaa jettan isa sadaffaa sanatti fufaame. Inni sadaffaan dhimma vaaluu adiishiniiti. Gabaan biyya alaa yeroo ammaa kana baay'inaan kan irra hirmaannu nuyi roo maateeriyaalii erguudhaan. Roo maateeriyaalii erguudhaan inni oomisha sana ergina. Amma garuu mootummaan iddoo adda addaatti industiraal paarkii baay'ee hojjechaa jira. Industiraal paarkiin sun kaayyoon isaa inni guddaan oomisha biyya keessatti oomishamu kana piroosas godhanii takkaa gara biyya alaa ergu takkaa immoo gabaa biyya keessatiif dhiyeessu. Kanaafuu qonni akka duraan sanitti tarkaanfata taanan cinqii keessa galaa jechuudha. Because industiraal paarkiin kun maximum roo maateeriyaalii kan barbaadan qonnarraa. Roo maateeriyaalii. Kanaafuu vaaluu aadii goonee midhaan roo maateeriyaalii gara biyya alaa erguurra gabaa biyya alaatiif biyya keessatiif dhiyeessurra piroosas goonee gara nyaataaf ta'utti gara industirii biraatiif ta'utti jijjiirree gabaadhaa dhiyeessuun fayyadamaadhaa dhiyeessuun gaafii amma qonnarra jirudha. So industiraal paarkii kana hundumaafuu keessattuu kan agroo piroosesiidhaan wal qabatuuf roo maateeriyaalii dhiyeessuun qonnarraa eegama. So qonni amma tarkaanfii kalee tarkaanfatu san hin deemee karaa kalee deemu san hin deemee industiraal paarkii kanneen fiid gochuun sappilaay gochuun hin ulfaata jechuudha. So qonni amma tiraansfoormii ta'uu qaba. Istiraatiijik ta'uu qaba. Kanneen deebisuuf kanneen sappilaay gochuuf jechuudha. So sadan kun yeroo ammaa kana kan qonna cinqan yookaan immoo kan qonna gaafatan they are driving force for agriculture isa jennu kana jechuudha. Wabii nyaataa qonna dirqisiisaa jira, cinqaa jira, of danda'uu qabdi biyyattiin. Dhimmi gabaa biyya alaa istiraatiijik ta'ee dhufaa jira. Biyyattiin sharafa biyya alaa argachuudhaaf kan biyya alaatti galchitu san asumatti of danda'uudhaaf gaafirra jirra, gaafatamaa jirra, qonni gaafatamaa jira, cinqamaa jira. Inni kan biraa vaaluu adiishinii yookaan immoo industiraal paarkota biyya keessatti agroo piroosesoota biyya keessa jiran kana immoo sappilaayii gochuudhaaf qonni waan sadeen kana keessatti cinqiirra jira jechuudha. So kana deebisuun dirqama itti ta'a jechuudha qonnaarra. Rakkoowwan damee qonnaa kana keessatti adda ba'an keessaa tokko qorannoowwan garaagaraa ni gaggeeffamu giddugala qorannoowwaniitti. Haa ta'uutii malee qonnaan bulaa bira hin ga'an kan jedhutu ka'a. Maalirraa madde? Rakkoon sun akkamittiin furamuu danda'ame? Amma gaafii ijoodhaan amma kaaste kun kana deebisuudhaan dura mee qonna maaltu chaaleenjii godha? Gaafiiwwan duratti sadan jennee kaasnee san akkan deebisnee wantoonni qonna dinqan maal faadha? Chaaleenjoonni sun maalidha? Konstireetonni sun maalidha waan jedhu kana kaasuun bu'uura na fakkaata. Inni jalqabaa fi inni guddaan garaagarummaa oomishtummaa oomishtoota gidduu jirudha. Maal jechuudha? Yield gap isa jennu kana jechuudha. Teknooloojiyoonni paakejoonni amma jiran kun akkuma jiranitti ta'ee oomishtoonni private commercialis yaa ta'anii small holder yookaan immoo qonna xixiqqoos yaa ta'anii gidduu isaanii oomishtummaa guddaatu jira.
garaagarummaan. Qotee bulaa tokko yookaan immoo faarmii tokko biratti oomishta ati argattuu fi qotee bulaa tokko biratti yookaan faarmii tokko biratti oomishta ati argattu baay'ee garaagara. Kana walitti dhiyeessuudhaan walitti siiqsuudhaan akka muuxannoo wal jijjiiranii gara sadarkaa tokkotti dhufan taasisuudhaan qonni gaafiiwwan sadeen gurguddoo duratti kaasni san akka deebisu taasisuun maal muuxannichi soo qoqqoodamaatuma bahe maali akkamittiin hojjetamu? Right. Amma dhimma muuxannoo wal qoodu kanaan wal qabatee ani yaada tokkoon qaba. Muuxannoon sadarkaa dookumantiitti qindaa'uu ni danda'a. Rifaransiidha of duraaf. Qotee bulaan haarofti yoo dhufu waan san rifarii godhee itti deemuu danda'a. Sun waan tokko sadarkaa ekspertiitti hojii hojjetamuu danda'a. Isa jechuun garuu muuxannoo qotee bulaa tokko bira jiru gara qotee bulaa biraatti geessuuf karaa tokkoffaa miti. Sun dookumentiidha. Qotee bulaan rifarii godhee koomershaal faarmiin tokko rifarii godhee muuxannoo naannoo tokko jiru addaaptii godhee qonna isaa ammayyeessuu ni danda'a. Sun inputii tokko. Inni guddaan garuu muuxannoo naannoo tokko jiru gara naannoo biraatti dabarsuuf communicationin murteessadha. Communication yoo jennu tokkoffaa qaamoleen dhimmi kun ilaallatu wal bira gaanii fakkeenyaaf qotee bulaan qotee bulaa moodeelii bira dhaqee haasofsiisee dubbisee wajjin mari'atee muuxannoo isa bira jiru san gara ofiitti fudhachuuf haalli mijatuu qaba. Communicationiin tokko person to person qaama wal bira gaanii wajjin mari'achuu wajjin haasa'u field day jechuun miti. Field day jechuun. Field day jechuun amma field dayidha kan baay'ee silaasini kaasa. Field day jechuun hojiiwwan yeroo oomishaa san keessatti hojjette stakeholderii baay'ee wal bira fiddee sa'aatii muraasaaf daqiiqaa 30-40 kan hin guunneef observationidha sun laaltee biraa deemta. Sun garuu qotee bulaan guyyaa san sa'aatii san keessatti qotee bulaa moodeelii san irraa laalee muuxannoo irraa fudhatee galee hojjete jechuun hin danda'amu. So muuxannoo qotee bultoota moodeelii koomershaal faarmii bira jiru san gara qotee bulaa bira geessuuf qaama wal arganii wajjin mari'atanii wajjin haasa'anii walirraa afaan itti walii galuu danda'an saniin wajjin mari'atanii irraa sheerii gochuu qabu. Waliin hojjechuu qabu. Waliin hojjechuu qabu. Jalqabarraa qabanii wajjin hojjechuu wajjin mari'achuu qabu. Muuxannoon yaada darbu yoo jenne bu'uurri kana ta'a. Basically inni kan biraa amma qotee bulaan yeroo ammaa kana silkii hin qabne hin jiru, moobaayilii hin qabne hin jiru. Qotee bulaan fakkeenyaaf godina tokko keessa jiru godina biraarraa akkamitti muuxannoo fudhatu? Ganda tokko keessa jiru ganda biraa qaama naqee irraa fudhachuu baachuu danda'a. Geejjibaan naqee irraa fudhachuu baachuu danda'a. Garuu akkamitti hojii gaarii ganda tokko keessa jiru, godina tokko keessa jiru, naannoo tokko keessa jirurraa qotee bulaan ganda biraa, aanaa biraa, naannoo biraa, godina biraa keessa jiru haa fudhattuu jenne moobaayiliin yookaan immoo silkiin amma yeroo ammaa kana fayyadamnu faayidaa irra ooluu qaba. Qaamni wayii waan kana hojjechuu qaba. Qotee bulaa fakkeenyaaf naannoo Wallaggaa jiru Arsiidhaan walitti fiduu. Akkamitti ta'a kun? Hojiiwwan amma fakkeenyaaf naannoo tokko tokkotti akka piroojeektiitti hojjetaman jiru. Fakkeenyaaf naannoo Adaatti qotee bulaan naannoo Adaa jiru qotee bulaa godina Shawaa Kaabaa naannoo Dabra Biraan jiru wajjin bilbilaan wal baranii wajjiniin akka haasa'an akka muuxannoo wal jijjiiran hojiiwwan hojjetaman tokko tokko akka fakkeenyatti ka'uu danda'u. So qotee bulaan qotee bulaa wajjiniin ka'umsa hanga dhumaa wajjiniin yoo hojjete muuxannoon kun salphumatti deemuu daddarbuu bu'aa fiduu danda'a. Qonna wantoota danqan jettanii garaagarummaa oomishtoota gidduu jiru jettanii rakkoon biraa. Inni lammaffaan rakkoon qilleensa wal qabatee ka'utu jira. Inni rakkisaadha. Rakkisaadha. Yeroo ammaa kana haalli qilleensaa addunyaas qoraa jira. Haalli qilleensaa yeroo ammaa kana baddaa jettee kaatagoraayiz gochuun gammoojjii jettee kaatagoraayiz gochuun badda daree jettee kaatagoraayiz gochuun haalli inni itti ulfaachaa dhufe jira. Fakkeenyaaf midhaan tokko tokko
highland pulse crop midhaan dheedhii baddaa lowland pulse crop midhaan dheedhii gammoojjii jettee kan kanaan dura kaasaa turte sun yeroo ammaa kana akkasitti categorize gootee bakka midhaan kun kan baddaati, midhaan kun kan gammoojjiiti, midhaan kun kan badda dareeti jechuun hanga rakkisutti haalli qilleensaa jijjiiramaa jira. Lammaffaa wanti yeroo oomishaa san keessa siizinii san keessatti ati kanaan dura expect gootee akka inni balaa hin geessine paakeejii adda addaa baastee qotee bulaa irratti leenjistee qotee bulaan waan san yoo akka tasaa dhalate ittiin ofirraa oguuf qophii ta'ee jiruun ala wanti tasa mul'atu jira. Dhibeen tasa mul'atu jira yeroo ammaa kana. Dhibeenis. Raammoleen tasa mul'atan jiru. Inni yaa qilleensuma kanarraa dhufu. Kuni amma as keessatti kompoonantii ta'u jijjiirama qilleensaa keessatti. Lammaffaa roobaan wal qabatee roobni yeroo ammaa kana akka duraanii san sequentially ganni yeroo isaa eeggatee keessattuu waggaa 2-3 asii ganni yeroo isaa eeggatee haalli inni ittiin gallee jira. Yeroo isaa eeggatee haalli inni ittiin baanee jira. Dursee gala, dursee baa, dursee gala, dafeen ba'u. Kunniin jijjiirama haala qilleensaa keessatti qonna challenge gochaa jiru. Basically. So qonni keenya kana hunda deebisee challenge gochuu qaba. Akkamitti? Akkamittiin waan kana dandamachuun danda'ama. Amma sanadha giddugalli qorannoo qonnaas waan kana kan dandamatan sanyii filatamaa baasuu qabu. Akkamittiin kana dandamannee uummata dabalaa jiru kana nyaachisuu sooruu dandeenyaadha. Amma gaaffii guddaan gabaasa sinsila jettanis akkamittiin gabaa biyya alaa sanaafis oomishuu dandeenya. Amma challenging amma gara qorannoo qonnaa dhufu tokko kana. Yeroo ammaa kana jijjiiramni addunyaa keessatti dhufaa jiru kun hunduu dhaqee giddugala qorannoo qonnaa tuqa. Respondi gochuu qaba. Teknoolojii fiduu qaba. Paakeejii fiduu qaba. Odeeffannoo fiduu qaba. Giddugaleessonni qorannoo qonnaa ka federaalas, ka yuunivarsiitiis, ka naannoos. Kuni hunduu gaafiin kun bu'uurarraa deebii kan argatu giddugaleessa qorannoo qonnaarraa. Fakkeenyaaf jijjiiramni qilleensaa qonna challenge gochaa jira yoo jenne teknoolojii jijjiirama qilleensaa kan wajjin deemuu danda'u qorannoon qonnaa burqisiisuu qaba. Odeeffannoodhaan wal qabatee immoo sirni qorannoo qonnaa keenya odeeffannoo kana diriirsuu qaba. Basically jijjiirama qilleensaa keessatti dhibeen jira, basically raammoleen jiru, gogiinsi jira, baay'inni roobaa jira, hanqinni roobaa jira. Kana hundaaf fiiti kan ta'u teknoolojii burqisiisuun sadarkaa tokkoffaa gahee qorannoo qonnaati akka waliigalaatti. Kana qorannoon qonnaa supply yoo godhe gaafii kana yoo deebise kan itti aanu immoo stakeholderii biraa hammatee teknoolojiiwwan jiran kana gara abbaa dhimmaa isa dhumaa customer isa jennu oomishaa kana exportera kana fayyadamaa kana industrii paarkii kana hunda bira akka ga'u stakeholderoota kana walitti fidanii wajjiniin hojjetanii teknoolojii challenge ka'e kana deebisuuf burqifiifame kana achi geessuun karaa tokko ta'a. Kanaafuu qorannoon qonnaa ministeerri qonnaa biirooleen qonnaa hanga gandaa jiran caaseffamni sun hunduu frequent monitoring of emerging issue hojjechuu qabu yeroo hundumaa. Yeroo hundumaa maaltu qonna keessa ta'aa jira? Wanti haarofti maaltu mul'ate? Maaltu gale? Kan jedhu qaamni qonna irratti hirmaatu hundisaa monitoring of emerging issue hojjetamuu qaba yeroo hundumaa. Challenging achi keessatti fakkeenyaaf akka fakkeenyatti waan tokko sii kaasuu hin danda'a. Kanaan dura shumburaa irratti waagiin economically dhibee importantii miti. Darbee waggaa muraasa booda hin ka'a. Yoo dhufus garuu efa midhaan sanyii buuseen booda waan dhufuuf rakkoo hin qabu ture. Waggoottan lamaan darbanii as garuu waagiin dhibee murteessaa ta'ee haalli inni itti dhufee jira. Fakkeenyaaf bara darbe qotee bulaan baay'een sababa waagiitiin shumburaa irraa oomisha argachuu qabu haalli inni ittiin arganne jira.
keessattuu giddugaleessa biyyattii keessatti jechuudha. Kun amma maal yeroo hundumaa qonna keessatti wanti haaroftiin dhalatu jettee yaaduun qabdu haalli amma addunyaarra jiru jijjiiramaa jira. Kanaafuu duuka buutee hordoftee odeeffannoo san wal jijjiirtee abbootii dhimmaatii qooddee abbootiin dhimmaa immoo gahee isaanii san ba'anii qonna kana baraaruun dirqama ta'a jechuudha. Kanaafuu teekinooloojii burqisiisuun waan tokko ta'a. Teekinooloojii burqisiisan san gara immoo dhimma ilaallatutti geessuuf immoo hojjetanii agarsiisu, kan hojjetanii agarsiisan san babal'isu, kan babal'isan san immoo commercialize godhanii rakkoo dhalate kanaaf deebii laachuun dhimma barbaachisaa fi murteessaa ta'a jechuudha. Gaafa commercialize goonu gabaadhaaf deebii laanna, wabii nyaataatiif deebii laanna, industirii paarkii amma naannoo keenyattis akka biyyaattis ijaaraman kan hundumaafuu deebii laachaa deemnaa jechuudha. So commercializationiin dhimma murteessaa ta'a jechuudha as keessatti. Kana keessatti jallisiin jira, kana keessatti mechanizationiin jira. Teekinooloojii qabnu kana commercialize goonee gara abbaa dhimmaa isa dhumaa san bira geessuun fala guddaa ta'a kan jedhu yaadan qabaa jechuudha. Amma wanni guddaadha wanni isin kaaftan waan baay'ee nu eeggata jettan qonni rakkoo hamaa keessa galeera. Rakkoon jijjiirama qilleensaa ni jira. Rakkoon kan biroos kaastan ni jira. Akkamittiin kana keessa giddugaleessi qorannoo qonnaa of kampasiteetii gochuu qaba. Of guddisuu qaba. Of hammayyeessuu qaba. Of amma giddugaleessi qorannoo qonnaa yookaan immoo instituutiin ani irraa dhufe yeroo ammaa kana of hammayyeessuu irratti investimentii guddaatu gaggeeffamaa jira. Hojii bal'aatu gaggeeffamaa jira. Because boru wanti gaafatamtu ati hin beektu. Giddugalli qorannoo qonna Bishooftuu. Wanti ati boru gaafatamtu hin beektu waan ta'eef of qopheessite gaafii gaafatamtu san immediate response gootee deebisuu qabda. Kanaaf giddugaleessonni qorannoo qonnaa of ammayyeessanii of qopheessanii isa modernizing research program isa jennu kana keessatti amma instituutiin qorannoo qonnaa Itoophiyaa hojii bal'aa hojjechaa jira. Hojii guddaas hojjechaa jira. Fakkeenyaaf giddugaleessi ani irraa dhufe amma kan qorannoo qonna Bishooftuu keessattuu gareen qorannoo shumburaa fi missiraa piroojeektii marsii jedhamu tokkoon haala gaariidhaan modernize ta'aa jira. Haala gaariidhaan rakkoolee akka biyyaatti jiran deebisuuf akka inni itti qophaa'aa jiru haala gaariidhaan itti adeemamaa jira. Investimentii guddaadha. Investimentii guddaa mootummaan raayis doonaroota biyya alaatiin raayis kan walitti dhufe hojjettoota achi keessaa leenjisuudhaan dandeettii isaanii guddisuudhaan faasiliitii riisarchii barbaachisu dhiyeessuudhaan siistama riisarchii qorannoo san immoo dizaayin godhanii akka kunoo biyyi alaa itti adeemaa jiru kanatti akka adeemamu hojii bal'aatu hojjetamaa jira. So akka waliigalaatti giddugaleessi qorannoo qonnaa of ammayyeessee hojjettoota isaa san dandeettii isaanii guddisee riisarchi faasiliitii dhiyeessee mootummaanis investii godhee of qopheessuu qaba. Maaltu dhufa boru waan hin beekneef. Hankalee jiru san illee ta'u deebisuuf giddugaleessi qorannoo qonnaa ammayyaa'uu qaba. Basically hojimaan isaa sirraa'uu qaba. Inni lammaffaa. Inni lammaffaa immoo teekinooloojoota amma maddisiisaman kana qotee bulaan dura si gaafate abbaan dhimmaa dura si gaafate sun akka madaalu akka argu akka ilaalu immoo hojii hojjetanii agarsiisuun hojjechuun irraa eegama. Giddugaleessa qorannoo qonnaarraa hojii hojjetanii agarsiisu teekinooloojii maddisiistee jirtaa burqisiistee jirtaa teekinooloojii san immoo abbootii dhimmaa fuulduratti hojjettee agarsiisuu qabda. Isa demonstration jennu kan. Erga qonnaan bulaan yookaan immoo abbaan dhimmaa ekspoortarii ta'uu danda'a. Industirii adda addaa agroo piroosesarii adda addaa ta'uu danda'a. Qonnaan bulaa ta'uu danda'a. Erga abbootiin dhimmaa mirkaneessanii laalanii arganii booda babal'isuu qabda. Gaafa kana stakeholderiin biraas itti makama. Kallattiidhaan. Inni ministeera qonnaarraa eegalee caaseffama hanga gandaa jiru. As keessatti
hojii guddaan hojii extensionii ta'a jechuudha. Teknooloojiin bahee domestireetii ta'ee kanaan booda teknooloojii kana fuutee immoo as keessatti wanti itti si dabaluu barbaadu duratti oomishtummaadhaan garaagarummaatu jira jenna. San deebisuuf hojii guddaan hojii extensionii ta'a. Teknooloojii hojii FTC irratti ta'uu danda'a, maasii qonnaan bulaa irratti ta'uu danda'a. Hojjettee agarsiiste san babal'istee gara commercial farmii yookaan immoo qonna bal'aa irratti fuutee deemuuf hojiin extensionii murteessaadha. Gaafa kana. Amma hojiin extensionii kun laafeera jedhama amma. Inuma inni tokko kan qonna kana duubatti harkisaa jiru kana fakkaata. Right. Amma fakkeenyaaf iddoo tokko tokkotti sanyiiwwan haarofti waggaa 10 waggaa 20 booda dura gadhiifaman. Qotee bulaa yeroo tokko tokko naannoma riisarchii jiru haalli inni ittiin beekne jira. Basically. Qotee bulaan naannoo qorannoo qonnaa jiran sanyii waggaa 15 waggaa 10 dura bayesan irraafate sanyii haarawaa bakka buusee haalli inni oomishaa jiru jira. Qotee bulaan immoo naannoo biraa amma isaan nu amma akka giddugaleessa qorannoo qonnaatti nan traditional area jennaan. Naannoo midhaan ati irratti hojjettu sun sirriitti ittiin babal'anne jechuudha. Qotee bulaan naannoo san jiru immoo maquma isaatu hin beeku. Basically. Fudhatee bal'inaan oomishee oomishtummaa isaa dabaluu miti. Maqaa isaa maqaa sanyii ati waggaa 15 waggaa 20 dura gadhiiste sanu haalli inni ittiin beekne jira. Kanaaf hudhaa guddaan extensionii ta'a jechuudha. Biyyoonni tokko amma gammoojjii keessa ta'anii Israa'el fa'aa fudhachuu dandeessa qonna isaanii jijjiiranii hawaasa isaanii nyaachisanii ka'anii biyya alaatti ergu. Akkamittiin kana hundeerraa jijjiiruun danda'ama? Right. Amma yoo poteenshaalii biyya keenya yoo laaltu midhaan biyya alaatti irraa ekspoortii goonu fakkeenyaaf qamadii yoo fudhatte qamadii nyaataaf qofa osoo hin ta'in industiriidhaaf illee importii goota. Basically industiriidhaaf. Kuni maal agarsiisaa? Tokkoffaa wabii nyaataa mirkaneeffannee garuu poteenshaalii qabna. Lammaffaa roo maateeriyaalii industiriidhaa dhiyeessuu hin dandeenye garuu poteenshaalii qabna. So foreign currency nuyi karaa adda addaatiin argannu sun waan nuyi silaa biyya keessatti oomishnee bakka buusuu dandeenyu san irratti investii ta'eeru. Basically potential nuyi Arsiif Baalee irratti qabnu. Amma immoo instituutiin qorannoo qonna Itoophiyaa Affaar irratti hojiin hektaara 3,000 irratti qamadii oomishuudhaan hojjetee jira. Potential biyya keessa jiru exportii gochuu kasi dandeessisuudha. So potential kan akkamitti exploit goonaa kan jedhu biiroo irratti haasa'uu, teebilii irratti haasa'uu, waraqaa irratti haasa'uu, presentation irratti haasa'uu irra darbee lafa bu'uu qaba. Policy interventionii barbaada. Fakkeenyaaf garbuun biiraa duraan biyya alaatti gala, qotee bulaan immoo biyya keessatti oomishee gabaan qabu. So no. Biyya keessatti oomishnee garbuu biiraa nuyi oomishnee warshaa biqilaatiif dhiyeessuu qabna jedhee mootummaan ijjannoo fudhannaan tokkoffaa gabaan qotee bulaadhaan mijaa'ee gatiin isaa hin dabalee qotee bulaan naannoo Arsii ammoo osoo dhaqxe naannoo Shawaa Kaabaa osoo dhaqxe naannoo Kaabaa osoo dhaqxe naannoo Lixaa osoo dhaqxe qotee bulaan amma garbuu biiraa akka strategic crop oomisha isaaf extension hin barbaadu. Amma bokkaan dafee ba'aa alii dafee galaa achi jijjiirama qilleensaa wal qabatee waan baay'ee kaastaniitu amma qonni arfaasaa adeemaatiin jira, qonni gannaa galuudhaaf qophiin taasifamaatiin jira. Qonnaan bulaan akkamittiin kana dammaqinaan ordofee hojjetee oomisha dabaluu danda'a? Qonnaan ni hammayyeessinaa, tiraansfoormii goonaa yoo jennu abbaa dhimmaa duraa ta'ee gaafachuudhaan, teknooloojii dhiyaatu fudhachuudhaan, leenjii kennamuuf san hojii tiikuudhaan, qindaa'uudhaan, kilaaster ta'uudhaan, deebisee of investii gochuudhaan qonnaan bulaan haal duree duraa tapha duraa taphachuu qaba. Basically maaliif akka mootummaatti mootummaa cinquu qaba.
qonnaan bulaan. Kanatti Ofii mul'anna. gurmaa'uu qaba, ofii kilaasterii ta'uu qaba, ofii gaafachuu qaba. Yoo itti kennan immoo ofii fudhatee hojiitti hiikuu qaba. Qonnaan bulaa. Bakka tokko tokkotti chaalenjiin qonnaan bulaa irraa sitti ka'u jira. Teekinooloojii fudhachuu irratti, kilaasterii ta'uu irratti haalli inni itti kadhatamu jira. No. Qonnarraa abbaan fayyadamu inni duraa qotee bulaa waan ta'eef. Teekinooloojii qabnu kana koomershaalaayiz goonee gara abbaa dhimmaa isa dhumaa san bira geessuun fala guddaa ta'a kan jedhu yaadan qabaa jechuudha. Amma wanni guddaadha wanni isin kaaftan waan baay'ee nu eeggata jettan qonni rakkoo hamaa keessa galeera. Rakkoon jijjiirama qilleensaa ni jira. Rakkoon kan biroos kaastan ni jira. Akkamittiin kana keessa? Giddugaleessi qorannoo qonnaa of kaampasiteetii gochuu qaba. Of guddisuu qaba. Of hammayyeessuu qaba. Of amma giddugaleessi qorannoo qonnaa yookaan immoo instituutiin ani irraa dhufe yeroo ammaa kana of hammayyeessuu irratti investimentii guddaatu gaggeeffamaa jira. Hojii bal'aatu gaggeeffamaa jira. Because boru wanti gaafatamtu ati hin beektu. Giddugalli qorannoo qonna Bishooftuu. Wanti ati boru gaafatamtu hin beektu waan ta'eef of qopheessite gaafii gaafatamtu san immediate response gootee deebisuu qabda. Kanaaf giddugaleessonni qorannoo qonnaa of ammayyeessanii of qopheessanii isa modernizing research program isa jennu kana keessatti amma instituutiin qorannoo qonnaa Itoophiyaa hojii bal'aa hojjechaa jira. Hojii guddaas hojjechaa jira. Fakkeenyaaf giddugaleessi ani irraa dhufe amma kan qorannoo qonna Bishooftuu keessattuu gareen qorannoo shumburaa fi missiraa piroojeektii Marsii jedhamu tokkoon haala gaariidhaan modernize ta'aa jira. Haala gaariidhaan. Rakkoolee akka biyyaatti jiran deebisuuf akka inni itti qophaa'aa jiru haala gaariidhaan itti adeemamaa jira. Investimentii guddaadha. Investimentii guddaa mootummaan raayis doonaroota biyya alaatiin raayis kan walitti dhufe hojjettoota achi keessaa leenjisuudhaan dandeettii isaanii guddisuudhaan faasilitii riisarchii barbaachisu dhiyeessuudhaan siistama riisarchii qorannoo san immoo dizaayin godhanii akka kunoo biyya alaa itti adeemaa jiru kanatti akka adeemamu hojii bal'aatu hojjetamaa jira. Soo akka waliigalaatti giddugaleessi qorannoo qonnaa of ammayyeessee hojjettoota isaa san dandeettii isaanii guddisee research facility dhiyeessee mootummaanis investii godhee of qopheessuu qaba. Maaltu dhufa boru waan hin beekneef. Hankalee jiru san illee ta'u deebisuuf giddugaleessi qorannoo qonnaa ammayyaa'uu qaba. Basically hojimaan isaa sirraa'uu qaba. Inni lammaffaa. Inni lammaffaa immoo teekinooloojoota amma maddisiisaman kana qotee bulaan dura si gaafate abbaan dhimmaa dura si gaafate sun akka madaalu akka argu akka ilaalu immoo hojii hojjetanii agarsiisuun hojjechuun irraa eegama. Giddugaleessa qorannoo qonnaa irraa hojii hojjetanii agarsiisuun teekinooloojii maddisiistee jirtaa burqisiistee jirtaa teekinooloojii san immoo abbootii dhimmaa fuulduratti hojjettee agarsiisuu qabda. Isa demonstration jennu kan. Erga qonnaan bulaan yookaan immoo abbaan dhimmaa ekspoortarii ta'uu danda'a. Industirii adda addaa agiroo piroosesarii adda addaa ta'uu danda'a. Qonnaan bulaa ta'uu danda'a. Erga abbootiin dhimmaa mirkaneessanii laalanii arganii booda babal'isuu qabda. Gaafa kana steekholdariin biraas itti makama. Kallattiidhaan. Inni ministeera qonnaa irraa eegalee caaseffama hanga gandaa jiru. As keessatti hojii guddaan hojii ekstenshinii ta'aa jechuudha. Teekinooloojiin bahee domestireetii ta'ee kanaan booda teekinooloojii kana fuutee immoo as keessatti wanti itti si dabaluu barbaadu duratti oomishtummaadhaan garaagarummaatu jira jenna. San deebisuuf hojii guddaan hojii ekstenshinii ta'a. Teekinooloojii hojii FTC irratti ta'uu danda'a, maasii qonnaan bulaa irratti ta'uu danda'a. Hojjettee agarsiiste san babal'istee gara koomershaal faarmii yookaan immoo qonna bal'aa irratti fuutee deemuuf hojiin ekstenshinii murteessaadha. Gaafa kana. Amma hojiin ekstenshinii kun laafeera jedhama amma. Isa inni tokko kan qonna kana duubatti harkisaa jiru kana fakkaata. Right. Amma fakkeenyaaf iddoo tokko tokkotti sanyiiwwan haarofti waggaa 10 waggaa 20 booda dura gadhiifaman. Qotee bulaa
yeroo tokko tokko naannoma riisarchii jiru haalli inni ittiin beekne jira. Beezikaalii. Qotee bulaan naannoo qorannoo qonnaa jiran sanyii waggaa 15 waggaa 10 dura baay'isan irraafate sanyii haarawaa bakka buusee haalli inni oomishaa jiru jira. Qotee bulaan immoo naannoo biraa amma isaan nuyi amma akka giddugaleessa qorannoo qonnaatti nan traditional area jenna. Naannoo midhaan ati irratti hojjettu sun sirriitti ittiin babal'anne jechuudha. Qotee bulaan naannoo san jiru immoo maquma isaatu hin beeku. Beezikaalii. Fudhatee bal'inaan oomishee oomishtummaa isaa dabaluu miti. Maqaa isaa maqaa sanyii ati waggaa 15 waggaa 20 dura gadhiiste sanu haalli inni ittiin beekne jira. Kanaaf hudhaa guddaan extensionii ta'a jechuudha. Biyyoonni tokko tokko amma gammoojjii keessa ta'anii Israa'el fa'aa fudhachuu dandeessa. Qonna isaanii jijjiiranii hawaasa isaanii nyaachisanii ka'anii biyya alaatti ergu. Akkamittiin kana hundeerraa jijjiiruun danda'ama? Right. Amma yoo poteenshaalii biyya keenya yoo ilaaltu midhaan biyya alaatirraa ekspoortii goonu fakkeenyaaf qamadii yoo fudhatte qamadii nyaataaf qofa osoo hin ta'in industiriidhaaf illee importii goota. Beezikaalii industiriidhaaf. Kuni maal agarsiisaa? Tokkoffaa wabii nyaataa mirkaneeffannee garuu poteenshaalii qabna. Lammaffaa roo maateeriyaalii industiriidhaa dhiyeessuu hin dandeenye garuu poteenshaalii qabna. So foreign currency nuyi karaa adda addaatiin argannu sun waan nuyi silaa biyya keessatti oomishnee bakka buusuu dandeenyu san irratti investii ta'edhum. Beezikaalii. Poteenshaalii nuyi Arsiif Baalee irratti qabnu. Amma immoo Instituutiin Qorannoo Qonna Itoophiyaa Affaar irratti hojiin hektaara 3,000 irratti qamadii oomishuudhaan hojjetee jira. Potenshaaliin biyya keessa jiru ekspoortii gochuu kasi dandeessisuudha. So poteenshaalii kana akkamitti ekspilootii goonaa kan jedhu biiroo irratti haasa'uu, teebilii irratti haasa'uu, waraqaa irratti haasa'uu, pirezenteeshinii irratti haasa'uu irra darbee lafa bu'uu qaba. Poolisii intervenshinii barbaada. Fakkeenyaaf garbuun biiraa duraan biyya alaatii gala, qotee bulaan immoo biyya keessatti oomishee gabaan qabu. So no. Biyya keessatti oomishnee garbuu biiraa nuyi oomishnee warshaa biqilaatiif dhiyeessuu qabna jedhee mootummaan ijjennoo fudhannaan tokkoffaa gabaan qotee bulaadhaan mijaa'ee gatiin isaa hin dabalee qotee bulaan naannoo Arsii ammoo osoo dhaqxe, naannoo Shawaa Kaabaa osoo dhaqxe, naannoo Kaabaa osoo dhaqxe, naannoo Lixaa osoo dhaqxe, qotee bulaan amma garbuu biiraa akka istiraatejik kiroopitti oomisha. Isaaf eksteenshiniin barbaaddu. Amma bokkaan dafee ba'aa alii dafee galaa achi jijjiirama qilleensaa wal qabatee waan baay'ee kaastaniittu amma qonni arfaasaa adeemaatiin jira, qonni gannaa galuudhaaf qophiin taasifamaatiin jira. Qonnaan bulaan akkamittiin kana dammaqinaan hordofee hojjetee oomisha dabaluu danda'a? Qonnaan ni hammayyeessinaa, tiraansfoormii goonaa yoo jennu abbaa dhimmaa duraa ta'ee gaafachuudhaan, teekinooloojii dhiyaatu fudhachuudhaan, leenjii kennamuuf san hojiitti hiikuudhaan, qindaa'uudhaan, kilaaster ta'uudhaan, deebisee ofii investii gochuudhaan qonnaan bulaan haal duree duraa tapha duraa taphachuu qaba. Beezikaalii. Maaliif akka mootummaatti mootummaa cinquu qaba. Cinquu qaba qonnaan bulaan. Kanatti mul'anna. Ofii gurmaa'uu qaba, ofii kilaasterii ta'uu qaba, ofii gaafachuu qaba. Yoo itti kennan immoo ofii fudhatee hojiitti hiikuu qaba. Qonnaan bulaa. Bakka tokko tokkotti chaalenjiin qonnaan bulaa irraa sitti ka'uu jira. Teekinooloojii fudhachuu irratti, kilaasterii ta'uu irratti haalli inni itti kadhatamu jira. No. Qonnarraa abbaan fayyadamu inni duraa qotee bulaa waan ta'eef amma qonnaan bulaan isteekholdaroota isaa cinquu qaba, gaafachuu qaba, gargaaruus qaba. Beezikaalii. Riisoorsii of harkaa qabu, qabeenya of harkaa qabu saniin gargaaruu qaba. Fakkeenyaaf qorannoo qonnaa fudhatte nuti kaasaadhaaf kompenseeshin isa jedhu kana beenyadhaaf horii baay'ee gaafatamna. Hojjennee agarsiisuuf qotee bulaa biratti yaalii tokko tokko hojjechuuf nu gaafata. No. Teekinooloojii kanarraa innuu itti fayyadamaa waan ta'eef
faasiliteetii gochuu qaba. Gargaaruu jechuun qaba. ooyiruu isaa irratti hojjechiisee ofirraa fayyadamuu qaba. Fayyadamuu qaba. Teknooloojii san dura fayyadamu. Inni kan biraa of ijaaruu qaba. Fakkeenyaaf giddugalee isaanii amma irraa dhufe naannoo Bishooftuu qonnaan bulaan jiran kooperaatiivitti ijaaramanii qonnaan bulaa keessattuu midhaan dheedhii qamadii mokoroonii duram wiittisa jennu kana sanyii isaa pirii beezikiidha hanga beezikii hanga sartifaayidii oomishanii biyyatti dhaqanii dhiyeessan qotee bulaa naannoo san jiran. Kooperaatiividhaan ijaaramanii. Kooperaatiividhaan ijaaramanii nurraa ba'aa hir'isuu qofa osoo hin ta'in biyyattiidhaaf sanyii dhiyeessuu qofa osoo hin ta'in ofiifillee ce'aa jiru. Fakkeenyaaf bara 2002 kooperaatiivii sanyii baay'isuudhaan ijaaramanii amma immoo gara dhaabbata dhuunfaatti haalli isaan itti guddachaa jiran jira. Kanaafuu qotee bulaan dakanaa qabee of ijaaruu qaba. Gurmaa'uu qaba. Kilaaster ta'uu qaba. Gaafa kana amma PLC ta'anii sanyii oomishuu irratti amma Investmentiidhaan inni mataansa. garas guddachaa jiru. Hordoftoota keenya qophiin xiyyee miilanaa irraaf qabanneetiin dhiyaanne kanumaan xumurameetiin jira. Ogeessota istiidiyoo maraa dabalatee jechuudhaan qophicha qopheessuun kan isiniif dhiyeesse ana Kaaluu Baqqalaati. Qophiileen keenya biroo hafan itti fufuu turtii gaarii isiniin.